Kawani jada hoga jani wanu ma waya dati se anamni. Wani sintate oso bihani farda la fani rade isani. Oso jiruji nabiyini silanda kabe anini lolani. Warra kufriji aliyini muawiya fi amrim nuasini. Gafa walolte saban nabiti jamali yeha muawiyati. Kufarra yate haru raggalteti bifashiftu mati namagatteti. Tanakkanam to ajjesu isiti abdella gabbab ibn waratteti. Yardi zatille ta garangu tuti oso yattuni rabbu maso jadda. Garahinka bazul mirra bagadda. Bakaizani radirban ilmoda rahmatan kabu ummanni hamoda. Oso mate isu jibate jammani aliyille ajjebte balani. Kuja khuda torbaji aramadani sana afurtami hijirani. Isa masjid sene ulani sarani geise khaye chani. Ibn muljami tu isa jese kufri jee kharabbi ajese. Isu masanu sawayda geise hasan aliyye akkati gakkeise. Har kamila sarra chere moleise masbaro wana gartu sabese. Rabbi hatolu hasan aliyye ti khajaza galchev adubi rabbi ti. Yetin? Waa isaan irratti akkasii bu'ee jira. Dubareedha wallaahi. Akkasii gaa'ee. Alama dur tokko keessan nu deebistanii amma dirqiyyoo waraabbi deebi'e malee. Miiraan bakka biroo seenaa gaa'e. Maashaallah rabbi sirraa jaalladha. Gaman waanu daawwattootaaf yoon galiin ifa godhuudhaaf. Kun akka walalootti tawhiida barachuudha. Akkanatti hawaasni gama naannawa kanaa itti baratu. Mee akka moor hawaasaaf ifa ta'uuf. Su'aal gaafii lameessan akkatti manguddoo fi ijoollee fi kun gama naannawa baha oromiyaa kanatti itti baratan osoo takka nu jettu. Akkasii hoggaan beeka waan kana barsiifnu gaafeera rabbiin kee afaan oromoo afaan oguu ni barsiifnu gaafee rabbiin kan kee eenyu deebi rabbiin kiyya Allaa. Gaafii rabbii kan kee maaliin beeyta deebii rabbii kiyya mallattoo isaatii fi uumaa isaatiin hin beeka. Gaafii mallattoo leensaa maali deebii halkanii guyyaa fi aduu ji'a faada. Halkanii guyyaa fi aduu ji'a faada. Rabbii kee ijaan gartee hin jirtu bifa isaati. Gurraan dhageesse hin jirtu sagalee isaati. Funyaan hin suuftee hin jirtu shurufkaa isaati. Harkaan tuuyitee hin jirtu zaata isaati. Arrabaan laaltee hin jirtu dandammii isaati. Jireenya saamee maaliin beeyta? Jireenya saamee maaliin beeyta? Namni kun gamii ta'a fuulala qaraa taphachaa jiraan akka dandaa. Iddoo mana bareedaadha kun laal gaafii ka jiruufi ka deebii jiru nama adda addaatiin. Gama gamaan akkanaa jiraanii. Akkasii waliin jiraanii sa'aa dheertuu feeteefi yoo manni itti rakkatees bakki irra taa'a yoo neefi. Hurka sagachaatuma deebii jira. Waan akka tarbaatii tolti tola waan ajaa'ibsa tawaaniin gammachuu waan kana keessa argarra. Gaafa nuti waan kana osoo neefiin tooyidii afaan oromoo itti barreessee fi bifatanaan karaa naannawa keenya karaa jaarsoo sunii fi gursuun kanaaf kanatti hin godhin hin dura gaara keessa ijoolleen xixiqqoon tapha bira taphatti wallee jetteeti waan adda addaa helleeyyoo faajanii waan adda addaa godhan. Egaan waan kana baafne ijoolleen gaara keessa. Gaafii ragaan dubbii kanaa maali? Waggoonni bakkumti. Deebii jecha rabbii olaanaa ta'eeti. Jecha rabbii olaanaa ta'eeti. Inna rabba kumullaahu alladhii kalaqa samaawaati wal arda. Fiisittati ayyaamin summastawaalalarshee. Hogguu jennu manguddoon hogguu jettu ijoolleen xixiqqoon hogguu ni beektu. Gammachuu guddoo takka maaliif nama kana hawaasa miira inni danda'uusaniin. Karaa isa qabamuusaniin. Hogguunii fi barsiifamu kana kanarra dhaabbatamee tumu kan kitaabnilleen haa fooyya'amuu fi isaanii jedhame. Wanni sun ammoo irraanfatamuu hin qabdu beeki. Maaliif namni kun jecha baratti laatu ijoolleen tun hogguunii fi godhamu jechuudha. Hedduu bareeda. Mee jiddumaan usheek isin eessa dhalattan dhaloonni keessan eessa? Dhaloota keenya kana gaafa tokko namni tokko kini jee. Karaa mulluu kana beeyitee namni san hargeessa gola garreeni. Adeerri kiyya tokko kiyyee jee. Akkuma kaasee ta'a kan kee kana dhaggeeffatetti namni kuni laal noolee mitiis jeeje. Huumee mitiis jeeje. Huumee ol noolee achi. Itti wata na karma jaarsoo kana jeeje. Loqonni kuni fi fuu himni himaa beektaa. Sadeefuu ani aanaa jaarsoodha.
aradda lafin fado jamu kaisattin dalade masha Allah hada gaya jirtan dubbi zati jamala jijjama kasati ana jarso te dalonne zati amma lafin fado fiti zati islamumma da mantin zati ahlus sunna da kidan zati jedin masha Allah maka gelle gode e gadan kada je namnin ark haya kada dage wallo ta dan